carraa firee bal'aa qabu kana olullis jette jetteenis warra hojii hin qabne waanti odeessaa oolanis isa dhaabuu hin danda'u. Irreecha waggaa shaniin dura yeroo jalqabamu waa baay'ee jedhameera. Ammas waa baay'ee jechaa jiru. Warri waa baay'ee jettan akkanumaan hin dhama'ina. Isin dura ta'ee jira. Ammaan booda waan dhaamuu danda'u miti. Nuyinuu kabaja isiniin hin jenne maa cinqabtu? Warri cinqabtan rakkoo nama ba'ee kabajuu hin qabnu nuyi. Kanaaf warri Irreecha irratti wal falmaa ooltan adaraa keessan hojii keessan hin hiikinaa. Hojii keessan hojjadhaa. Irreechi fuula Itoophiyaa isa guddaa ta'ee jira. Fuula sabaaf sablammootaa ta'ee jira. Ayyaana sabaaf sablammootaa ta'ee jira. Ayyaana ummattoota Itoophiyaa hundaa ta'ee jira. Isa kanaaf immoo carraa kanaan maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaattiin sabaaf sablammootaa fi ummattoota Itoophiyaa hundayyuu galatoomaa ulfaadha isin jechuun barbaada. Hundaa'ol immoo Irreechi dinagdee ta'ee jira, bareedina ta'ee jira. Dizaayiniin uffataa baay'ee bareedaa. Namni baay'ee bareedaa. Magaalaan Finfinnee akka yeroo kanaa, akka fulbaana kanaa yoomiyyuu bareeddu, akkanattis bareeddeen beektu, baay'ee bareechitanii, Oromiyaa guutuu bareechitanii jirtu, baay'ee isinitti boonaa. Dargaggoonni keessattuu qeerroof qarreen bara kanaa hojii raajii ta'e, warraaqsa, haaromsa aadaa Oromoo cimaa ta'e gaggeessaa jirtu, galatoomaa ulfaadha isin jechuun barbaada. Irreechi hora Finfinnees, Irreechi hora Arsadees, horoon hundumtuu haala nagaatiin xumuramu. Namni hundumtuu miiloonotaan ba'ee hin kabajaa. Waaqa keenya galateeffannee, gammannee, wal eebbisnee, kan walitti buufate walitti araaramee, dhiifama olii godhee, ija keessa wallaalee, bara dhufuuf immoo humna guddaa qabatee baratti haalatti ce'utu uumamaa. Isa kanaaf hundi keenya iyyuu gaafa dilbataa fi gaafa sanbataa baatanii hora Finfinneettis hora Arsadeettis akka aadaa fi eenyummaa keessan calaqqisiistan asumaan hunda keessan isin jajjabeessuun barbaada. Akka waliigalaatti Turiizimiin Komishinii Oromiyaa hojii cimaa ta'e hojjettanii jirtu. Seektoroota Oromiyaa keessa jiranii fakkeenya gaarii taatanii jirtu. Jabaadhaa. Ishii kanaan immoo akkan dhaabban ergama keessan gama guddaan akka baatan hojjetoonni hooggansi maatiin Turiizimii Oromiyaa gama guddaan jabaatanii akka hojjetan isin jajjabeessuun barbaada. Dhumarratti warri kiiloomeetira maayila hedduu kiiloomeetira baay'ee deemtanii kontinentii hundarraa dhuftan Awustiraaliyaa Antaarktikaa tafe malee hundarraayyuu dhuftanittu natti fakkaataa hundi keessaniyyuu welkam baak hoom baay'ee isin jaalannaa. Warri diyaasporaa baay'ee isin jaalannaa, baay'ee isin kabajnaa. Baga nagaan dhuftanii turtiin keessa kan gammachuu isiniif haa ta'u baay'ee immoo itti gammadanii akka deemtan abdiin qaba. Bara dhufummoo kana caala taatanii isinumaafu malkaa tokko isinii qopheessina jechaadha. Baay'ee taatanii dhufaa waan jirtaniif malkaatu isin barbaachisaa. Jabaadhaa, hojjedhaa, biyya keessanii gammadaa, hojjedhaa. Yeroon yeroo hojiiti koottaatoo qe'ee warra keessanii, qe'ee abbaa keessanii, haadha keessaniitti hiree kanatti gargaaramaa hojjedha. Haala kanaan isa baay'ee isin jajjabeessuun barbaada. Hundaa ol garuu akka beektan kan barbaadu baay'ee isin jaalannaa, baay'ee isin kabajna. Warreen biyyoota hollaarraa dhuftan, Neepaal irraa warra dhuftan hundi keessaniyyuu galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Waan dhuftanii ayyaana keenya bareechitaniif keessattuu buleewwan keenya Keeniyaarraa, kaawuntii hundarraa, qarqara galaana diimaarraa, galaana Indiyaarraa kaastanii achirraa ka'ee amma as Moyyaalee ga'utti warri jirtan hundumtuu dhuftanii ayyaana keessa waan kabajaa jirtaniif isin irree galatoomaa ulfaadhaa isin jechuun barbaada. Ayyaanni kun
ayyaanni kun ayyaana gammachuu, ayyaana badhaadhinaa, ayyaana milkii, ayyaana boqonnaa haraatti ceeru akka nuuf ta'uun hawwa. Galatoomaa ulfaadha. Guddaa galateeffannaa kabajamaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa kabaja guddaadhaan nuuf simadha. የኦሮሚያ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ፕሬዚደንት የተከበሩ አቶ ሽመልስ አብዲሳን ከልብ እናመሰግናለን። ወደ ገለቴፈና ከበጀማው ፕሬዚደንት ኔጋ ወጋ ወጋጣን ቱሪዝም አዋርድ ፊ ሚስ ቱሪዝም ከነረቲ የሮሳኒ ባኤ ቃሊ ተኤምጂሰኒ የሮንዶማ ወልተቺ ከነረቲ ኖፍ አርገሞ ከናፊሴ ጋ ጉዳ ጉዳ ገለቴፈናኒ ኬሱማ በረከነ ሞትማና ነው ኦሮሚያ ፊ ከበጀማው ፕሬዚደንት ቡሉን ገንዳ ቡልቾኒስ ገንዳ እኒ ቡልቾኒስ ገንዳ ቡኡሪ ዋሁንዳ ተኤ ቡኡረ ቡልቺንሳ ሞቱማ በከ ተኤ ከነረቲ ሙርቴ አዳ ሙርቴሱዳን ሀዋሰ ሳኒ ኡመተ ሳኒ ነንጃለጠነን ከበጀ ጀእኒፍ ጫላት ኢትስቀ